Jaarsa erguu yaadaaraa wanta kanaatutti itti yaaddifee jedheetan sitti himuuf egaa yaadu. Yookaan akka jaalalleetti wajjin hin turre anaaf si akka gwaaddenyaatti sin dhaba jedhee yaadu si galee hinuma sin dhaba jedhee yaadu misraa. Abraaroo dhiisii sabar ishii sabaruudhu bakka wanti godhamu hin jiru Abraaroo. Process jammareera. Process maalii? Deemuudhaafan. Eessa? Biyya alaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee hordoftootaaf kabajamtoota Oro Vlog, akkam naaf jirtu? Jiruun jireenyi akkamiin isiniin jedha. Har'a gaa viidiyoo kabiraatiin isinii deebi'eetan jira. Har'a qophaa qophaa koon dhufe. Yeroo baay'ee misraa wajjin yeroo viidiyoo hojjechuudhaaf ergasii illee al tokko tokko illee wal mari'an bakka kana dhufna. Bakka itti kana taa'eetan viidiyoo isiniif hojjetaara. Misraas asitti hadha waameera. Dhimmi misraa waameef immoo maa inni misraadhaan dubbachuun barbaada. Dhimmuma anaaf misraa jaalala gaafadheen hin ture beektu. Isaan wal qabatee egaa misraa waameetan har'a isa dhumaan gaafadhaafani. Misraanis akka tokko duddubbeetti harkifataatti qobaattis ittiin dubbadheen ture jechaadha. Qobaattis ittiin dubbadheen ture, akka tokko duddubbatti harkifataa duddubbatti waan isiin harkifattuuf gaafachuun barbaada. Hedduu tokko kadhadheeraani natti himtaa, hedduu tokko maaliif akkas natti ta'aattaa, dhimmiti qabdu maa inni jedheeni gaafadheen hin ture. Jaalallee qabdaa gaa yaa jedhee gaafadhee tana jechaadha. Baay'een itti dhiyaadha. Kanaaf isiin waan akkasii keessas hin seenne jedhee yaada. Isiillee bareechee gaafadhee tan walii galleerra. Innaa isaan wal qabatee har'a isa dhumaan misraa gaafadhaafani. Dhimma isiin akkas na diduu barbaadde, maaliif akka akkas jechuu barbaadde, ragaa isa dhumaa har'a isa dhumaa misraan gaafadha jedheetan asitti waameenii jira. Innis maa inni mee meegaa misraa gaafadheetan deebii isiin naaf deebistu wajjin laalla. Garuu wanta kanaatu dhiiste gaariidha, hin miidhamtaa waan arginaan jedhaa turte qobaattis jechaadha. Viidiyoo irrattis illee akka akkuma ilaaltanii isin immoo hedduun keessan comment irratti jaalala isaa harkaa qeebalii, jaalala isaa fudhadhuu jedhaa turtanii. Dheengadda sooma isiin nutti goote ilaaltaniittu. Har'a gaa waameeraanii nan eegaara. Asirratti hin eegaara. Meemii wamma isiin jettu, wamma isiin dhimma isiin jaalala koo qeebaluu diddeef waliin laalla, meemii waliin gaafanna. Anillee wanna tokko tokko qophaa'eetan jira. Yoo rabbi jedhee jaarsan ergaa fi isas ittiin himaa fi meemee egaa yaada sii waliin laalla, jaarsan ergaa fi wanna tokko tokko qaqqajeelfadheen jira. Jaarsa erguu yaadaara. Meemee dura garuu yaada siin gaafadha jechaadha. Yaada sii gaafadhee ka'eetan akkas akkasiin jedhaanii. Amma xumuraatti kan nu waliin tura. Yaada keessan immoo meemee comment irra naaf kaa'uun dagatinaa. Hin eegnasi amma isin dhuftutti. Egaa hordoftoota keenya, misraan dhiyaattee jirti. Har'a egaa kaameraas akka kaameraan jiru isin beeksisu. Na sagalee immoo kana sound qofa waan fudhataa jiruuf off hin godha. Ergasii viidiyoodhaan fudhanna yeroo baay'ee yeroo viidiyoo record goonu jechaadha. Har'a immoo off godheetan fudhadha. Kunoo isinuma biratti jechaadha. Dhiyaadheerra naan jetteetti, walumaan eegna. Waalaikum salam warahmatullah. Jirta? Akkam? Naguma? Naguma. Alhamdulillah. Maa aduun obadaan jiru maa akkamitti irraa qabatte? Kooroo jedheetan. Ha? Maan dhokataa deema attama? Wayi Ittiin of dhoskee dhufu jedheetan. Ajina biyya taate yoo akkas ta'e of isuma kaan uffachuudha malee. Qaabamu. See akkamiree? Fayyaa jirtaa? Akkam? Jirtaa? Naguma miti. Hin qadda artamu. Bakka amma jireenyi keenya kaameraan muqadda'uu waan argiteera miti. Miti gamaaf akka kanatti qabde jedheetan illee. Jechuun dhufte yoo qaddaaraatti jedheetan. Ittuma yaadachuu jalqabde miti amma jireenya keenya. Viidiyooleen giddaatti nutti taphatte miti gaati. Nan kaffaladha jedheetan. Ganaafa. Ha? Ganaafa. Ish, garuu wallahi akkas godhuun ilaa ilaa ani ilaa ilaa gisan gaafa sana jechaadha natti akkasinatti natti ennaan akka tokko qorriina qabee ammam yoo amma sagaleen koo akka tokko cufamee jira laa na qorrisiisee akkas gochuu qabda turte. Kaffalachuudha jedheetan. Akkas nutti godhuun bareedduudha gaa. Tumaan silkii goroggoru viidiyoo argee achumaan fuudhee maafan akkanatti hin godhu jedheetan isinitti hojjedhe. Isaa nutti kaffalte achuma. Gin kaffalameera akkasinitti gootanii. Ha? Kaffalameera. Maa inni ani nan kuffadheen fakkaadhe, ati hin boosse waan arge bakka maa inni isayyuu na jaallattaaf boosse. Wuy maa yoo ta'e maa wuy. Akkasii badaan kun. See. Badaan kun. Wallaahi garuu gaafa sana rommee akka inni itti gale natu beeka laa. Haa, bakka namoonni baay'een immoo si deeggaraniiru, baga akkasitti goote waan arge jedhanii jechaadha. Wuy. Kaa bagaan isinitti taphadhe. Haa ta'u gaa. Amma sana qorruun keessan Anallee rakkoon qabu, anallee natti dhiyaata waan argeef jira miti gaa, amma ta'e natti dhiyaata, falliisaa garuu akkas godhuun kee xiqqoo. Maasiin dheengadda na bartee akka kanatti gooti. Isinis garuu Kanaafani. Guyyaa tokko umma isitti kaanii goona prankii tokko. Itti goonu. Prankii tokko itti hojjenna. Itti hojjenna. Prankii ajaa'ibaa itti hojjenna kaanii. Akkuma si kadhataa ture egaa, akkuma nu waa baay'ee waliin haasofna siin jedhe, har'a ilaala misiralaa kan qoosaa qoosaadha, yeroo baay'ee kan qoosaa qoosaadha. Har'a immoo waa'eedhuma jaalala keenya, waa'eedhuma jaalalaa, anis miira keessaa baheetan nagaadhaan siin dubbachuun barbaada. Maaliif akka jaalala na diddee? Jaalallee qabdaas siin jedhee si gaafadheera, naa deebisuu diddee. Waan jiru akka naa deebistuuf hin barbaade. Maaliif carraan qabu amma ta'e yaaleetan yoo na didde yaa'u miidhamus jechaadha. Miidhamus na caalaa of miidhuun barbaadu yoo nan barbaanne jechaadha. Achirraa garagaruun barbaada. Asillee uuma tokko tokko natti himaa turte, hin miidhamta waan arginaan jedhaa turte. Sababiin isaa maa inni? Maaliif akkas ta'uu barbaadde misraa? Namni immoo yeroo walitti dhiyaate, namuma walitti dhiyaatu wal jaallata. Namoonni baay'eenis wal irraa bareeddu, wal biraa bareeddu jedhu. Atis na jaallatta jedhee yaada jechuun, yoo fakkeenyaaf miira keessa galtee hedduu na jaallachuu dhiiftes, hamma ta'e na jaallatta jedhee yaada. Isuma dhugumaa dubbanna jechaadha misraa. Walitti aaruu dhiisnee, miira keessa galuu dhiisnee, yaa'u jaalalli gaa erga nama taane jaalalli nu qaba. Gatii sanaaf yookaan jaalala koo naaf hubachuudha yookaan immoo maaliif akka naa hubachuu didde, maaliif akka akkas taate akka itti natti himtuun barbaadaadha. Wanti itti hin beekne jiru jira. Maa inni misira wanti ani hin beekne? Ani laa misira laa ani gaayyaa jechaadha, waan tokko tokko akka qajeelfadheera. Jaarsa erguu yaadaara, wanta kanaatu itti yaadde fa'ii jedhee sitti himuuf gaayyaa. Wanti ani hin beekne immoo maaltu jira misira? Waa danuusaa jira. Maaltu jira? Waa danuusaa jira. Wanti itti hin beekne. Maa inni misira? Waa baay'ee. Ani koon miidhamtaadha jedheetanii. Siifis ofiifis azzaneetanii. Si galee? Maal anaaf si hazzante? Abraaroo. Wanti itti hin beekne danuusaa jira. Allah, eh? Anifata akka gwaaddanyaatti miti inni nu ergasii wajjiniin hojjennu. Eh? Waa baay'ee isaan yaadee bakka jira miti, processii jammareera. Processii maalii? Deemuudhaaf. Eessa? Biyya alaa. Kanaafan ilaa ani immoo amma fakkeenya alaa fakkeenyuma utuu hin taane ani amma Biyya alaati maaltu sitti irratti naan deemta misraa? Ilaa dhaggeeffadhu laa. Duniyaan guuteen guutaa Abraaroo. Eh? Ay, yaaduma akkasii yoom qabaatte, yoom processii jalqabde ati? Na dhaggeeffadhu laa Abraaroo. Ani amma processii irra jira. Deemuudhaafani. Yoo nama fakkeenya tun amma kee ani ishisii jedhee jaalala kan kee qeebalee achii kee immoo gizeen ji'a tokko booddee yookiin 20 booddee deemuufanii anis immoo nan miidhama, atis hin miidhamta. Biyya ormaatti immoo jaalalaa wajjiniin hojii hojjechuun baay'ee isaa cimaa. Atas teessee an achi taa'ee baay'ee isaa cimaa. Qoy, an achi hin deemini, atu achi hin gahin, ati maal rakkattee asii deemta misraa? Rabbi hedhitii. Duniyaan hin guutaa Abraaro, hin guutuun duniyaan. Misraa an Si yaadeetanii. Laali. Beekaan maatii waan arge yaaduu dandeessaam misraa. Ani immoo asirraa waan tokko tokko qajeelcheera, amma rabbi nu gargaare wajjin hojjannee bakka guddaa ga'uu dandeenya jedhee yaadaara. Laa ilaa maa inni beektaa, hojjettee koo na bulchitaan nan bulchitu siin hin jenne. Bak sun immoo ishisii jedhee kee immoo eenyu taate hoo? Eh? Ilaa Abraaroo, waan kana hadheetan ilaa baqqaa jira miti, amma tees deemee ofii kan kootiifis maatii kan kootiifis waa meeqa hadheetan ilaa. Malee atis immoo jaalala anaaf jettu jettee hin miidhamtaa, ofii kan keetiifis immoo waa guguuttatte malee manni mana kiraadhaa waa meeqa. Kanaafuyyuu laa wanti ati. Gatii na jaallattu jennaan gizee an qinqamu gizee rakkadhu laaluu waan hin barbaanne jennaan atis akkati eenyuun taanedha jedheetani laa. Bakka Abraaroo bakka ishii. Misraa ani koo hojii meeqa hojjanna waan arge jennee atu akkas jennuu Misraa nan deema jechuun kee. Bakka Abraaroo. Bakka wuyyaati immoo tun immoo kana ishii sii jedhee kee immoo deemuufan siin jedhee hoo. Taata amma yoo. Misraa. Bakka Qoy Abraaroo. qoy anaaf Bakka si ishii. anaaf si wajjin hojjannee jijjiiramuu dandeenyu. Maatii gargaaruu jira, waa meeqa jira, ofii kan keenyaa waa meeqa godhachuu nu barbaachisaa kanaa dheetanidha. Misraa isa ofii kan keenyaa jedhu dhaabi maatii. Abraaroo bakka dhiisi. Maani koonni kana maraxeef ikkoo maatiin akkan deemuu barbaadu waa meeqalaa jara kaffaasisuu hin barbaadu waa meeqalaa. Sii galee kanaafuuyyuu kanaafaniin akka kana garaasitti jabaadhe malee. Ani wajjin gisee viidiyoo harii kana wajjin hojjannee waan argee jennu wajjin jijjiiramna jedheen waa meeqa yaada. Yoo kaan akka jaalalleetti wajjin hin turre anaaf si akka gwaaddanyaatti sin dhaba jedhee yaadu si galee hinuma sin dhaba jedhee yaadu Misraa. Ati akkam akkas kaatee isa ijoolleen yeroo kana ijoolleen akkasiin itti taatu beekta biyya Arabaatti. Bakka Abraaroo wii ati immoo maal taate waa meeqan assabaaman waa baay'ee isaan assabalaa. Sii galee kanaafuuyyuu kanaa dheetanidha. Ati miidhamtaa anis nan miidhama kanaafuuyyuu Abraaru kanaa dheetanin sitti garaa Kana caalaan miidhama Misraa. Kana caalaan miidhama ishee. Kana caalaan miidhamni jira Bakka shamma naarin ishee bakka naarini. Bakka hin boo'in Abraaroo. Isa yoo arii kana dhoksitee Misraa akka waa addunyaa taane arii kana Ishii san si dhoske dhiifama naa godhiiti bakka hin boo'in Abraaroo hin boo'in bakka Abraaroo. Abraar. Abraaroo boossee nan boossisini kaa. Abraaroo. Abraar. Ani koo si assabeetanii bakka Abraaroo ishee bakka hin boo'inii. Beekaa akka wanti baay'een si assabsiisu. Bakka Abraaroo dhiisii sabar ishee sabaruudhu bakka wanti godhamu hin jiru Abraaroo. Si jedheetani. Bakka Abraaroo ishee. Misraa wallaahi hedduutu kana aarsitee takka akkas aaree hin beeku ishee. Bakka anatti naarin Abraaroo. Akkamitti ati akkas si jamar inuma na dhoksite biyya akkas deemuu kee. Bakka Abraaroo. Isayyuu. Bakka waa baay'ee sabda jedheetanii mana. Ati qoy kanaan dura waan biyya alaa waan akkasii yaadu ani ijoolleedhaaf iyyumaaf deeman waan argeen jedhan jennee ati. Ayi maatiinis akkan deemu gatii barbaadan jennaan akkan itti didu hin qabu. Kanaafani laa. Annaa waan arii kanatu yoo beekta ta'e maaliif akkan si waliin deemu yookaan naa uumtee naa mijeessu tanaafis. Booddee bakka booddee wama ta'een eenyu godha jedheetani bakka inni yaadu. Bakka ishee bakka wanti godhamu hin jiru. An amma deemuudhaaf fixadheeraan. Bakka an kaffaaminii. Abraaroo. Abraar. Abraaroo. Bakka dhiisi ishii wanti hundinuu yoon sirraa. Misra ati qoy maatiidha miti amma waan naan. Ishii akkamittiin ani immoo jira dida naa baaroo. Asabi malee. Maal taate ati qoy? Ashi atootiin deemin jaarsatti erginu. Ittuyyuu jar didanii naa yoo tasayyuu kana caalan moonyuu taate. Ishi ati waa biraa cinqamtee hoo. dhiisisi Misra. Ana waliin ta'uun feeta turte. Ha? Himila isa dhugaa isaadha. Isa dhugaa isaa himila. Innaa atu ishii yookaan si godhadhin badata. Maatiin naa baara nan soraadha. Ishii akkamitti yoo amansiisi yookaan asitti hojjedhe nan jijjiirama waan tokko hojjedhe waan argee jedheen isaa. Nan amaname. Isayyuu arii kan dhoksite Misra. Maal immoo? Eessa dhaqaa? Bakka dhiisi ishee. Wanti hundinuu yoo hin darba wanti hin darbine hin jiru laashee. Ani akka hiriyaattan si laalaala. Kanaan durayyuu sii galee amma immoo dheengadda tasayyuu gizeetti akka sanattiin immoo jaalala naa dhiyeessitee na gaafattu kanaa dheetan inni laasi jalaanyuu ta'e beektaa. Paaspoortiis immoo as chokkaa hin baafadhe laa. Gaa bakka misraa. Gaa gaa. Gaa. Ishi amma akkanan ta'ini. Amma yoo akkana taate ishi immoo sun dheengadda ishi si jedhee moo nan deema siin jedhee hoo. Maal taate ati? Akkanan ta'ini kaa Abraaroo. Bakka dhiisi kaa Abraar. Abraar. Bakka achoo ishii namanna eegaara. Egaa hordoftoota keenya akkuma argitan Misraan deemteetti akka isaatti gootee ilaalaa ilaalaa atu waa meeqa ittiin mari'adhee atu waa meeqa ittiin haasa'ee jiru isiin biyya alaan deemaa fi Ilaaltanii namni ati uumama baay'ee yaadu isin akkasin godha jechuun si ilaalaa hagam viidiyoo kana riikarda godhe maal jettu mee kana haasaanis harkaa badeera hedduu tokko rifadheen jira waan hin ta'u hin beeku hamma immoo waan natti dhaga'amaa jiru.